فيديو اللي انت نرفع عليه خلاص عليسي مو ولا ايش هاتي موتي كبد هاتي موتي كبد موتي كبد انت كبجتي موتي كبد ربيدي على ستلن ايفا ماجي موتي كبد ياده كفردو ياده كسانت نغورسيتي تلي غلطو ياده كبجتي فردو yaadaan si himu suni dhaggeeffadhu yaadaan si himu sun maalaan jedhan beektaa ati gatii 430 deeggartuufu jimmaa tokko of kaaddee naan jedhan tokkoffaa irratti ani dhalattuu wallaggaa keessa immoo gimbiidha garuu immoo daa'imummaa kan koo waggaa 9 haadha koo faana nagatee abbaan kan koo kiristaana iyyuu fi isaatii jechuudha haadha koo nagatee nan haati koo immoo shawaadha haati koo waan shawaa taateef iyyuu na fuutee deemte si galee na fuutee deemtetu maatii si bira gaafa nageessitu maatiin qabdu garuu fira wii bira nageessite firri sun immoo waan anaafisi jiraachuu hin dandeenye deemee dalagadhattee limmuudhaa fira qabdi abbaa qabeenyaati abbaan sun immoo fiddee achi na keessa na guddisee na barsiisee suudii kana na fide gabaabumatti iyyuu na guddisee na barsiisee limmuun sun immoo wallaggaa daarii wallaggaati iyyuu limmuu saqaati limmuun kun shantu jira jimmaan keessa jechuudha shan duwwaa saniifuu achi nageessa innan nabiyya na baasu namichi kun badoo taa'ee jechuudha dalagadhee waggaa nama guutuu maallaqatti ergadhee na nyaate nan nyaatu namichi sana nan qabsiisa dheeroon qabsiifadhu shawwadee kunoo mallafa bituufan jedhee jara hidhuurkaas babba'i achumaan anilleen kala seereetan isuma abbaa hankoo nagate sana naawwa jedhee isaan waamuu jammare jarri garuu maal jedheenatti duulan feemestee biyya kaaddee feemestee akkas taatee minikkiseedhan malee wallaahi jarri arraaf kaadan an dhugaa dubbachoote ganda sadii keessatti hin guddadhe jedhika dhiifa maajinal tokko ganda sadii keessatti hin guddadhe ganda sadan kanalleen ofiisin kaaduu oromoo sarrabseen beeku ganda namaas tuqeen beeku takka takkitti yoon tuqee jiraadillee amma dalagaa sanarraa deemuu fi haara galfattanii ajandaa kolleen dhaabaa dhugaa kollee isinii himeen jira galatoomaa isheen jechuu dhufi kan bas. Ilaala akka gootuati akka obboleessaatti wanta sitti muu ati himtee viidiyoo saraa deeman ijoollee waan nama dhaggeeffachuus barikaati maali gooftu hundee akkattina hin fitanne yeroo hin fitanne wallaahi miti sirraa qaba daales hin fitanne yoo fitan taree irratti jiraateensi si dhaggeeffanne ila wallaahi hin fitanne ila maqaa rabbiin fitanneeti dhiisime ani ofirra raasu oromoon ofirra raastettee eegaattee ani ofirra raasuuti muutii qabate kabajamaa namaa akkasii biiftotis muutii qabadhu maalidha yoo jettanii ijoollee warra dheengadda sirraa dhufanii jechuudha muzambilii fi untuniin fee dhufanii isii tokkas akkas gooteeyyuu barsilaayyuu sobaadan wallaahi ajandaama fedhan isa dalgalaayyuu natti dawwaleetu iyyuu si baamna ammas jedhan jarra ajandaa fedhan jarra fudhattanii anaan natti duulina jarri dhimma jiraati jiruu jaraa jiraatan dhiisaanii ofirra anallee dhiisaa jiruu kun jiraadha bas tiktokar yoo dhufi immoo taaptaap naa godha yoo qabaattan naa kennaa dhiise sadaqaadha annaqeen dalagadha ofirra kanas dhumatti yoo sinitti balleessallee dhiifama dhumatti kanum iluun fayyuu dhufanii dhumanatti dhiyaatanii eeggachitti baranii booddee garaa natti laafan deebi'anii argitanii fagootti anamni ammeenya namatti yaadan jedhinaasi. Ageessanii keessa namaa hubadhaa dura maaf akkas taateen talli kun jedhaa dura annama maallaqa waggaa lama nyaatamedha sila har'a tokko gargaaruu nan danda'a waan hin nyaatamee jiruuf dhumadhe isa salam dillaa dhumate isinatti duultan immoo ani isinitti qirrin jedhu waan na baastanii jirtanuuf halkan tokko guutuu halkan lama natti duultan isinii galee istaalii yoo ta'e immoo kalaasa waan maallaqa nyaatamee jiru maallaqatti sana ofirra raamsisaa maallaqa waggaa lamaachuu qalbii miti ambar nama aramni koshoruu naa bituu yoo jette maallaqatti sana keetiin naa bite jedhanii walitti qabadee irratti ergataa ture maadha keetii mana ijaaraa jedhee jechuudha wallaahi to'atti koo mana citaa keessatti nama gargaarataa jiru ofirraan na nyaate jechuudha namichi sun immoo dhalataa limmuu saqaati na guddise haati wal gada fiddeetti na kennite isinii galee dhalooti isheen immoo shawaadhaa achitti heerumte isinii galee kanaafuu aanaa coraa butottee qabu san keessatti jechuudha kanaafuu kalatti dhumateera alas dubbadhu adalagaa koon deemaa dhiifama guddaa dhalooti kos akkas waan sin jechuudha feministee nu kaa deemte ittiin ani amma ilaala gooftu kanaafuu galatooma na dhagaartaa ayyee Muti sirraa qabaddaati dubbadhu garuu immoo shabaqaa kan kun amantanidha. Dubbadhu muti sirraa. Ilaala ani kanan siin jedhu. Caalaa nama jedhu. Osoo dhiifama dhiqqatan gashee dhiifama. Rakkoo qabu. Wantidha. Ganda kanatti galatti. Alas waa tokko barumsa xiqqishuu yoo isitti immoo har'a nama taanaan kunoo nutti ergatame. Kaleessa garuu hin agartaa hundi nama dubbee baddan lammaa buloofi jala baasaa buloofi jala baasaa natti ergatame. Kuniyyuu gaara wallaahi naa qaxxaamu didde kuma sadii gallanna buloottee deemte ofuma sanitti buloofi jala baaftee natti ergatte argitanii kuniyyuu namaa alas dubbadhu miti sirraa qabadha. Mucaara na bakka yeroo dhiyootti si maraachuudha deemte Oromoo wallaahi. Wallahi kaleessa naa qaxxaamu didde na buloottee baddan niitiin humtammaa. Kanas dhumatee jedhamu. Ammaati waa'ee jireenya keetii waa'ee gara fuulduraa keetii yaadi ati ammas. Waa'ee gara fuulduraa dhiisi malee satti waa'ee gara fuulduraa isa amma mayyuu dhugaara yoo deemee gara fuulduraa jijjiiramuu hin danda'u. Ammatti jigijigin dhiistaan ofirra raasu bara Oromoon eeginaa fajjeesaan jiruuti. Ere qoraattiin si waraananii maaf uffanniif tasdha. Sijjammar namni uffannisu hin jiru. Saaksiidha malee lafa kanarraa uffannisnu horreedha hundi jira. Nus akkasumalee namni tokko namni of ajjeesu hin jiru. Wallahi.
sheeri godhamee dhiifaman gaafadhe gaafadhe agaruu wada lagadee boodee nan arganu isaanii iyyuu na yaadu yoo jedhan itti sheeritti godhamee iluumaa kibbatti illee nan dawwalaa fi rakkoomti iluudhaaf illee nan dawwalaa rakkoomti sheeritti godhaa dhufanii walaas dhiifama gaafadhe lagaa kutti kutaati bu'an. Bakka dhiise bu'anii biiftu jira bakka nagaanoodha. Dubbattu haales. Banaatish nama dhaggeeffadhu qoftu nama tokko dhaggeeffadhu gisee wiigaachana Dubbattu wallahi nuti irraa qabannaan dubbatu Kosin jadi dhaggeeffadhu kaa eenyuta sheer godha eenyuta akkana sitti haasaa jira miti dhaggeeffadhu akka nama jabaa tokko kaleessa naqaltee biraa baate uummannu sitti duula sababa kanaan dhaggeeffadhu Ikkoo kanaafuu dhaggeeffadhu inni nama guddaadha nama nurra yaada qabu dheeta sii galche miti dhagee sitti taa'imu rakkoon qabu si walaan hoo namni waa sitti maaliif ati dhageessu Bayyasuusu. Ilaala ati amma la boriitu natti duultanii na arrabsitanii hin jedhin akkata akkasin jenneef amma sitti himnaan. Anas yaada akkasii qabdaadha dubbadhu rakkoomti dubbadhu. La feemasoonni asirraa Oromoon si jaallatti Oromoon si wajjin jirti. Tokkoffaa irratti tumti kun nan jaallatti maaliif sababni isaa wallahi nan jaallatu. Oromoo fataa godhaan boofirra waa'ee namaa dubbatina. Jaara boobsa keenaa kenna. Wallahi maa bisu inni nan jaallatu. Wallahi waa tokko jibba keenya. Wallahi itu na jaallatti isa Oromoon ofirra raaseetu akka ofinna irraa Sabriina goota akka jara kaanitti. Atamma atuu nan jaallatti. Baaqaa basi wajjin qabaa bulle bara. Erganaa Muzammil faa diraamaadha. Wanti sun diraamaadha. Isaanimmaa fudhatan isaanimmaa kan of jala bilookee ta'anii tuutuu waan dhugaati. Aman isaan of jala bilookee ta'a tayyib. Ati amma hojii keerratti xiyyeeffadhu bakka. Hojii keerratti xiyyeeffadhu. Isaan abaasanii agalatu man dhumatee jira. Isaan abaasanii agalatu. Ati mallaaliitu dubbatu. Mucaa kana maddiinitti yeroo isaan na baasaniiru agalatu. Wallahi dhugaa jiraan dabsu. Na baasaniiru. Qoftu. Ina sitti ni Haala sin dubbatu yaada nan gorsitu na gorsittee man gorsitu. maala tokko gorsaan sitti ni maara akka namaatitti. Malee sin gorsuun mikinaatu Biiftuu nuti qaban isaaf daqiiqaa lama kenninaaf maal mucaa makabata. Muti qabad wallahi nama guddaa irratti haasofni abboonni isa iyyuu mucaan Itoophiyaa jira maraatti muti qabad dubbaddu haales. Biiftuu nagaan oole yaadoo. Haales kin dubbattu nun gorsitu maal taate wallahi isaati si kenneera. qoftu gisee tokko naati Oromoon 7,000 miti miliyoona 70 no siyaala ta'e nama tokko yaada si kennu siin caalu ati yoo barbaadde muutiin qabadhaan irraa ani feemesiidha I don't know feemesinaan akka cinqillaatiin aanaa dhaabbattu anis taanas si ol fooloorsi 600 qabadhee ta'a isgaabeeri miira ati garuu kabajaa namaan kennutu kibir mibbaan አንድ ቅጥት ነገር አንቺ ጋር የለም ክብር ከምንም በላይ ክብር ነው isgaabeeri namni tokko odoo namnu si arrabse odoo namnu si qeeqe ati isa garaatti qabate ani gaafa Itoophiyaa keessa taa'ee biizan kiyya gubatee hunduu gadi narratti ba'ee biidoo narratti hojjetu gadi ba'ee waan takka hin dubbanne sababni hin dubbanneef gaafan Dubaay seene gaafan kaayyoo ta'e galmaan ga'e dubbadhan jedhe gaafan dhufee Dubaay ga'e na dhagaye waa'ee keessatti taasara waa'ee keetti raasaan jiru gaafan dhufee Dubaay galu Waa'ee kee dubbatin bakka asitti dubbatin waa'ee galas. gaafan dhufee mana biraa